Ergan siin gargar bahee gammachuun arganne. Wanti naan si godhe an sammuu koo keessa taa'an baduu yeroo maraa. Ani maqaan kiyyaa Faatuqaa Saanjaamam. Xalayaa kana kan hin barreesseef jaalallee tiyya dhugaa naatuqaa naadhaafim. Dhuguma onnee qulqulluu jaalala dhugaa qabdu qabaachuun kee akkaan yeroo hundumaa si dagachuu osoo hin taane si yaadachaa jiraadhu na godhem. Ani gaafan si bare ofuma kootiif barbaadee si barem. Gaafii jaalalaatis dursee natu si gaafatem. Atis akka nama jaalattu qabdu natti hasaastus ani yeroo sanitti waanan bifa kee ilaalee si jaaladheef irra deddeebiidhaan si gaafannaan atis tole naaf jettem. Ati dhugaa onnee qulqulluu nama dhugaan nama jaalatudha. Erga anaan naaf ayyamtellee guyyaa tokkoof natti garagaltee jaalala keenyallee if duuba deddeebisuuf yaaltee hin beektum. Kabaja ulfina ati jaalalaaf qabdu ani yoomillee hin dagadhum. Garuu ani dhugumaani dogongoraadha. Garuu dogongora koo sanii hubadhee fudhachuu hin dandeenye. Yeroo sanitti amala koo miira anaanummaa natu beeka jedhu waan natti dhufeef anis gocha dogongora koo fudhachuu diduudhaan si dallansiisuu koo nan beekam. Dhugaa naayyeem, ani dogongora san keessa akkan seenuuf kan na gootellee hiriyumatee kanati akka obbolatti wajjin jiraattudha. Ani hiriyaa kee guyyaa jalqabaa dhuguma piraankii si godhuudhaaf gocha san goone. Guyyaa lammaffaadhaa garuu isiin irra deddeebiidhaan waa'ee kee hammeenya kee natti haasa'uudhaan akkasumas akka na jaalattu natti himuu eegalte. Anis garuu kana kallattiin amanuu baadhullee haalaa fi amala isii jaalachuun jalqabe. Yeroo ati dalagarra jirtu isin kallattiidhaan naa bilbilti. Yeroon ati naa bilbiltu garuu na biraa deemti, achiin sii bilbilti. Haaluma kanaan yeroo silaa naafi ati waliin haasoynu of biratti si qabdee si haasayisuudhaan yeroo ati hojii keetti deebitu natti haasa'uudhaan anaafis gargar fageessuu eegalte. Dhumarratti garuu ani akkan si jaaladhuu fi akkan si dhabuu hin dandeenye itti himnaan isiinis hanga har'aa waan na wajjin haasoyte dhiiftee amma garuu deebitee maal natti haasoyte jechuun hicciti waliin haasoyne hundaa isiifin dhiheessa naan jette. Anis dhiheesseef, gonkuma isiin dhiisuun je'eenim. Haaluma kanaan isilleen osoo hin turin waa'ee naafi isii wajji haasoyne kallattiidhaan sitti dhiheessite. Garuu kan ofii natti haasoyte sitti hin himne, kanin ani itti haasa'e qofa siif himte. Ragallee kan koo qofa siif dhiheessite, kan isii siif hin dhiheessine. Dhugaa naayyee, ani dogongora kana keessa seenuu nan gaabbam. Yeroo sanitti silaan dogongora koo fudhadhee atis akka dhiifama naaf gootu nan beekam. Anis yeroo sanitti miira anatu beeka jedhu waan hin qabuuf garuu sii fudhachuu hin dandeenye. Ergaan siin gargar ba'ee kaasee ani nama tokkoon walii galuu hin dandeenye. Yeroo hunda waa'ee kee taa'ee yaada. Sitti bilbilee si argachuufillee akka block na goote ni beekta. Akkasumas garaa lakkoomsa kiyyaatiin daayifartii na goote. Lakkoomsa haarawa bitadhee sitti bilbilullee na jalaa kaasuu hin dandeenye. Akkasumas fuula feesbuukaa akkaawuntii kiyya hin taane suuraa namaa irra kaa'achuudhaan yeroo hedduu sitti ergadhee si dubbisuuf yaalullee si argachuu hin dandeenye. Ani garuu fuula feesbuuka kee hedduun hordofa. Akka ati Burqaa Love Story hordoftus nan beeka. Yeroo ati xalayaa inni qopheessu garagaraa share gootullee argeen jira. Kanumaaf anis akka ati asiin xalayaa kiyya kana dhageessu siif barreesse. Tanaaf na ayyee, ani dhugaa gochan raawwadhetti gaabbeen jira. Hadaraa waada kaleessa waliif seenne yaadadhu. Akkuma kaleessa waliin jenne, yoo wal mufanne badii yeroo tokkoon akka waliin ganne waliin jenne. Badii yeroo tokkootiin na gantee na biraa fagaatte. Hadaraa badii yeroo tokkoof gargar fagaannee jireenya keenya akka hin jeeqneen siif dhaama. Ana jaalallee kee faa tuqaa saa jaalallee tiyya naa tuqaa naa dhaafi. Gargar baanee jiru akka nuuf hin taane nan beeke beekadhu. Waan gabbii keen gabbe dhiifama keen fudhee na waliin jiraadhu. Lameen jeeqamne jiruu keenyas jeeqne maaliif adda baana? Anis badeen qabu atis qulqulluudha koo waliin jiraanna. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiinin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanala Burqaa Shangiisuuf dhufuudhaan sabaskiraayib kisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isinii baati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole share like gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.